Ashamaa harka fuunee hordoftoota Oromoo Smartphone akkam nageenyi keessanoo baga jiraattan isiniin jechaa har'aan tana mata duree akkaan isin fayyaddi jedhe takka qabadhee dhiyaadheera akkana hordoftan isiniin jedha. Innis maali yoo jettan yeroo darbe waa'ee kariikulam viitee yookiin riiziyumee irratti viidiyoo tokko isiniif hojjedhee ture. Amma barumsuma isaa wal qabatu kan yeroo riiziyumii keenya erga qopheeffannee booda wal qabsiisnee gara iddoo dalagaa itti barbaanne sana galchinu application letter yookiin cover letter waan jedhu tokko jira. Isaan akkam akka barreessuu dandeenyu wajjin ilaallaa. Hayyee application letter jechuun hedduun keessan ni beektanii letterii gosa hedduu jira. Application letteriin kun CV keenya irra kan maxxanfame wajjin waa'ee keenya bal'inaan kan qabatee jirudha. Innis foormaatii of danda'e qaba jechuu bifa of danda'een barraa. Innis yeroo baay'ee application letterii kana tokkuma barreessinee isuma sana waajjira garaagaraa yookiin dhaabbilee garaagaraatti galchina. Inni sun dogongora. Application letterii tokko dhaabbata tokko yookiin waajjira tokkoof osoo itti fayyadamnee baay'ee bareeda. Akkasitti gorsa illee warra beekumsa qabu jechuudha. What is job application letter? Application letter is a standard document you submit to a potential employer to express your interest in an open position. The job application letter explains who you are. Professional fi dhuunfaa kan kee illee waliin qabaa jechuudha. Professional jechuun barumsa si barattee ilaalletu dhuunfaa kan kee adreesii kan kee ta'uu danda'a, maqaa kan kee guutuu qabachuu danda'a. Kana of keessaa qaba. Application letterii kana barreessuudhaaf websaayitoota garaagaraa keessa galtanii daawwachuu dandeessu. Websaayitii kanarra hundooftanii application letterii gaarii ta'ee fi dorgomaa ta'e kan iddoo garaagaraatti yeroo beeksisa keessan galfattan carraa interviyuu fi qorumsaa isin waamuu isin uumuu danda'u. Barreeffachuu qabdan. Fakkeenyaaf jalqaba irratti wanti nu beekuu qabnu application letterii barreessuun dura barreessinee osoo beeksisa yoo argine qopheessinee harka qabne gaafa argine galchaa deemuu sanii miti. Application letteriin erga beeksisa argitee booda barreeffachuu qabda. Maaliif? Jalqaba irratti informationii kaampaana sanaa eeruu qabda sirriitti. Maal akka inni barbaaduuf, maal akka inni sirraa fedhuu fi ati gaamusa san qabaachuu kan keessa ibsuu qabda. Kan itti aanu professional formatii fayyadamuu qabdan. Formatii yoo jennu bakka amma qubeeyyoota Times New Romaanidha. Yeroo baay'ee ittiin barreessu saayizii 10 hanga 12ti. Akkasumas adreesii keessan yeroo barreessan keessan dursitanii guyyaa erga barreessitee booda adreesii kaampaanichaatti fuftan. Itti aansee erga adreesii keessan xumurtanii booda letterii open by describing your interest jedha. Fedhii keessan ibsuudhaan jalqabdanii akkasumas salutation waan jedhamu jira. Kabajaa politely ibsuu qabdanii waa'ee dhaabbatichaa. Dear Mr. maqaalee kabajaa akkana kanneen yoo maqaa beektan maqaa nama sanii yoo hin beekne maqaa kaampaanichaa itti fayyadamuu dandeessu. Headingii keessan yeroo barreessitan maqaa keessan irraa eegaltanii adreesa keessan qaamaan lakkoofsa bilbilaa iimeelii guyyaa erga xaaftanii booda kan kaampaanichaa itti aanaa jechuudha. Asirratti hedduun keessan application letterii kompiitara irra yeroo tokko qopheessanii itti fayyadamtanii nuti kompiitara waan hin qabneef isuma kana bilbila keenya irra fudhanneeti itti fayyadamne. Yeroo baay'ee rakkoo kana himanna. Rakkoo ta'uu danda'u. Teekinooloojiin tolee waan ta'eef bilbilli keenya akka kompiitaraatiin nu fayyaduu qaba. Bilbilli keenya akka kompiitara nu fayyaduudhaaf applicationii garaagaraa itti fayyadachuu qabna.
Fakkeenyaaf appilikeeshiniin har'aan tana qabadhee isin dhufe appilikeeshinii akkaan isin fayyadu appilikeeshinii leetarii barreessuudhaaf sirriitti isin gargaara jedhe qabadhee dhufeera. Isarra seentanii appilikeeshinii leetarii gosa barbaadanii qopheeffachuu dandeettan. Maqaan isaa leetar tempileetii jedha. Google Play Store irra galtanii buufachuu dandeessanii leetar tempileet view template kan yookaan erga tuqee booda gosa leeteroota yookiin xaaliyaawota garaagaraa hedduu natti baasa. Kana keessaa kan barbaadu appilikeeshinii leetariidha. Appilikeeshinii leetarii gosa hedduu jira. Appilikeeshinii leetarii kanarra erga tuqee booda kanarra appilikeeshinii leetar qajeeluu kanarra erga tuqee booda ennoo gosa hedduu jira. Appilikeeshinii leetarii foolii birth certificate college application letter job application letter leave application letter job application letter kanarra tuqa. Job application do you want to continue writing the same letter jedha. Dura maqaa keessa yoo galfatanii jiraattan akkana isin gaafata noo jedhee haara jalqaba. Laala fakkeenya kaname fakkeenya isirratti taa'ee jira foormaatii jalqabu gosa appilikeeshinii dalagamu wajjin dhufu jira. Appilikeeshinii leetarii bira xaafamaa jechuudha. Joon Kiristoofer maqaa bakka Joon Kiristoofer jedhu kana tuqxanii maqaa keessan achirra jijjiiruu qabdan. Maqaan koo Tolusaa dheeressaa yoo ta'e bakka isaan dhageetti itti godhaatu hanga gadi. Dipaartimentii kiyyaas bakka iddoo kana bifa kanaan fayyadamuun kan bira yeroo itti goota xiyyeeffannoo guddaa itti kennuu qabdan. Bakka kanatti waan isin wal qabatutti replace godhaa erga deemtanii booda dhumarra seef gootan. Seevii jettanii draft yookiin PDF isin gaafata. PDF jechuun xumure bakka ilaamuu isin godhuu jettee kan piriintidha. Draft jechuun yeroo biraa waan naaf itti guutaa yoo jette draft keessa seef godhatta. Maqaa kan kee kireet gochuu hin irraanfatin yeroo as keessatti gosa keenya my application letter jee seef addaachuu seef jee baay'ee yeroo biraa as tuqee faayil kan yookaan keessa seene draft or PDF nagaa draft keessa my application letter kan yookaan kan isa view daawwan jechuun kun maqaa koo asirra jijjiiree bakka qabu kana barbaadde as boroo yoo printerii qabaatte printii gochuun dandeessaa jechuudha. Saayizii waraqaa illee asuma filachuu dandeessaa. Karaa salphaadhaan appilikeeshinii leetarii bifa kana qopheeffachuu dandeettanii waan hordoftaniif galatoomaa isin jenna. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Yaada keessan nuuf ergaa. Galatooma.